bum ashamma harka fuune ijoolleen Oromoo idil addunyaa irra jirtan egaa guyyaa har'aa maal qabatee dhufe jechuun keessan hin oolu waan ajaa'ibaa qabatee dhufe guyyaa har'aa kokkolfimee kolfaan bareeddaa akuu taataa eenyu namni jedhe waliin gaafachiisu kana eessumatti iyyuu eessaa jiraatanii gurra cufattanii iji cufattanii nama beekuu dandeessan eenyu sun Raajuu Muhammad wallee haarawaa qabatee dhufe mee wallee inni haarawaa qabatee dhufe kana wajjin haa ilaallu sadarkaa kamirra akka Oromoon jirtu jechuudha. Lechusi nebonsisa kamale yo bifa tachaltu bifa yo hala tachaltu chufa eje kam hiribni dufa enyo moge birarafa na arkan jettu antana bona lafre isi bona umamne shi himandumu kan arge isi hahimu lala may kufamu bifa barenisi hasawa maydumu hala amalisi jalatan isuma yo kan isuma biyo dubbanne jechuun ijoolleen teenya artistoonni keenya jechuun kadabres ka dhufaa jiru jechuun ka'i ajjeesi waraani kana akkas godhi jechuun nurraan isaatii yeroo tokko fataa sirboota ammayyaatiin yoo nu gootan baay'ee namatti tolu dhugaa rabbi mucaan kuni artii keessatti baay'ee nama danda'u nama ispoortii sarkasii akka gaariitti dalagee akka gaariitti daddansee akka gaariitti gara fedhe gara galuu nama danda'u garuu Raajuu Muhammad gaafii sirraa qaba waan ati baddeef hin beeku artirraa baay'ee fagaatteerta waan si fageesse simaaf rabbi waliin beeka baga deebite welcome sin jennee jirra egaa ijoolleen Oromoo dal addunyaa irra jirtan YouTube isaanii seenaatii daawwadhaa sirboottan akkanaa sirboottan ammayyaa sirboottan ijoolleen teenya akkanatti qaqqacareen baaftu kan sirboonni akkanaa kun addunyatti maal akka ta'an Oromoon eenyu akka ta'e waan nu beeksisuuf sirboota akkanaa kana laal sirboottan ammayyaa akkanatti namatti tolu kan ulguddisuun gaarii biyyoo amaaraa jala deemnee miliyoona 5 miliyoona 10 miliyoona 6 takka keessatti 7 takka keessatti akkana galee osoo hin taane keenya kana Oromoo miliyoona 60 keessa miliyoona 20 yoo laalee biyyoon isaanii baay'ee guddata isaanillee hin fayyadamanii hamilee horatanii waan kana caalu qabatanii dhufanii jechuudha. Dhugaa rabbi yoo dubbanne mucaan kun walleen isaa baay'ee natti tolee jira. Lali lali lala, oh la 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 la, fire like me, fayo ikala, bife koi fami, hala fi amala, oran tiki chala, seni hunde chala. Yaro tak kalihi kabu, ejaki yedi wakabu, layli hirri bakesatu, harki irabu kabu, oso chalita desila, kaya emba sumur mera, akanar kubo payala, wiyu gana megalgala, uftiga sultan sika, onne tu kujite duga, gammachu kesanif kabe, himbeku ane sadaka, nochi. Dhugaa rabbi yoo dubbanne aktiin akkaataan inni itti filate sirboota akkaataan akshiiniin ittiin inni kilippii ittisee baay'ee nama gammachiisa baay'ee namatti tolu dhugama yaadaloo walaloon wanti marti isaa jechuudha haguma irraa ture san daqiiqaa 3 keessatti waa waggaa 10 waggaa 5 waggaa 6 Raajuu Muhammad miidiyaa kanarraa bade daqiiqaa 3 keessatti hawwii Oromoo obaasee qoosa jechuudha sirba ajaa'ibaa namatti tolu dhugaa rabbi akka ajaa'ibatti dalagaa mucaan duraan illee sarkasii danda'a akka gaariitti jechuun uummata Oromoo kana biratti yeroo muraasa fudhatama baay'ee argateera garuu qilleensa kanarraa hin bade amma baga gara qilleensa kanatti deebite yoo na achillee waan guddaa hamilee Oromoo irraa yoo argatte waan guddaa hojjette jedhee abdii qaba intalillee inni filate akkaataan itti filate akkaataan akshiin itti kilippii itti baay'ee isaa baay'ee dhugama rabbi yoo dubban baay'ee natti toleera angara kiyyaan